Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan hordoftoota keenya? Nagaa jirtu, jabaattu, fayyaadha. Alhamdulillah, nagaa jira. Ramadaan akkami, maal fakkaata? Jiini Ramadaan illee nurraa deemaa jira. Egaa hordoftoota keenya, kaleedha hin gaddaa fi guyyoota muraasa keessa viidiyoo hin hojjenne. Egaa haaluma hojiitti fi tarii ji'a Ramadaanaa kana fi wal qabatee haalli tokko tokko nama mijoofne, viidiyoo seenee hin dhufne. Egaa hordoftoota keenya, dhufuu dhabuu kootiif dhiifama isiniin jecha. Egaa har'a viidiyoo ajaa'ibaa isin qabadhee dhiyaadha. Viidiyoon kiyyas piraankii ajaa'ibaati. Piraankii ajaa'ibaa kunis maalidha? Amma salaatii ganama kanaan subii salaatee jira. Salaatee lafaa ka'ee nam tokko hirribaan kaane. Agaa akkuma isin agartan kan kunoo kophaa jira. Mana keessa ijoolleen warri kun hundi isaanii rafaniiru. Ana hojjettu hin rafnee jechuudha. Sa'a kana subii salaataaf ka'ee Aishalleen gaa dadhabbii waliin wal qabatee lafaayyuun kaane ka'e jechaan ni ture. Sirama amma piraankii ajaa'ibaa wayii akkuma isiin ciiftutti, bakkuma isiin ciiftutti ka'ee jidheeni piraankii ajaa'ibaa wayii irratti hojjechuuf hin deema. Hordoftoota keenya, hanga dhumaatti nu hordofaa isiniin jenna, hanga dhumaatti nu waliin turaa isiniin jenna. Naa jiraadhaa, fayyaa ta'a. Warroonni chaanaalii kanaaf haaraa ta'anitu immoo like, share gochuudhaan akka nu waliin dhaabbatan isiniin jenna. Hanga dhumaatti nu waliin tura. Halluu salaamu alaikum jecha deebinee dhufnee irraa kaa'ama walitti deebine. Egaa seensa kiyya akkuma isinitti hime kana fakkaataarri har'a deemsaaf ka'een jira. Wallaala Aishaa waan jettu nin kaasa, sagalee kaaseetiniin waan isin jettu wal hubannashi. Aisha, Aisha, ye Aisha, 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 ka'ime ka'ime seera haqa isaa kana akkamitti riba keessa taa'e? Ka'ime. Ka'e, deemuu daakatu gattare. Ka'e, kun deemi, sa'aatiin deemi ma ta'e. Mee ka'e, deemu deemu sun deemillee. Adee ka'e kaa, auzubillah. Ka'e siin jedhamu. Mee ka'e, gaafa xiqqishoo jaatta seeganii. Ofillee karaa deemuu daata ka'e. Kottee walla. Ka'e deemuu daashaayii kun. Kottu taasisu agarsiisa waan wayii. Kottee. Ani ganama salaatee akkuma jettu mabraatiin ibsine. Ashaayii kottu kaa. Kottu mata godhee. Ashaayii deemu kutadhee. Dagadhee tuneessitti ninne beeyta. Karaa deemuu daashee. Ulfinaa godhi kaashee. Deemuudha kottu kaashee. Karaa deemuudha no. Godina kee tokko naa. Naatiyyeema ol qaqqacheessanii. Kottaa baabiyyatillee. Sila oduu ani si yaamnaan kaate. Ija rigata. Amma miyyee ashaayee dhagaye kan. Ashiyee deemuudha bakka ka'ee shifii. Nama naa erge, biyya alaa deemaa dha walla. Ka'e bakka ashaayee biyya alaa deemuuf walla. Biyya alaa deemuudha ka'ee. Maal goota kun dhumaa soorana? Paaspoortii ta'uu chee godhu. Ani kee ta'uu mala baasuura kee maal irraa godhaa miti. Ani kee jedhu baasuura baasuura natti jechaa. Natti jechaa miti wallaahi, ka'ee deemu. Waraqaa maal? Kun fiizadha, kooppii fiizati kana erge. Harawannaa. Maal kennaa? Hanganamaan ka'ee laqqaata du'aa godhu taa'e. Naatiyye haa deeman, makiina guddaa inni bitee dhufa. Makiina guddaa wayii sii bitee dhufa. Ani gisee kana. An ka'ee deemu daa'ibbu. Onnaa godha, inni muddamu shaantaa tokko qopheeffadha. Kaani. Shaantaan qopheeffattaa jira. Hin deema ishee. Hin deema. Kadir maal haasaa jirtaa? Hin deema ishee. Ani wanti dubbara taasisu nagaraan jiru. An deema bakka ishee. Maal natti hin naannoo marii anneessa deemu. Dura na eeyyame taphachuu inni Kun gadda. tuffiidhaan. Jechuun irra Finfinnee deemu waan qabuuf dhugaa. Finfinnee Fiizaa kana. natti himtee wayi meeshaa qajeeltu natti himtee. Fiizaa kanallee check godhaa irra ganaa ijoollee Check godhaa hiriyaatu. irra siin tasaakka ushii. Hiriyaatu na Nattu erge. himtee. Hiriyoota na ergee siin Ani dura jedhaa. keessaan qaamtee naan qoositti taa'e kottu waan jiru natti. Wayida. Adeemu waan taphata. Cirraashin cabbata. Isa wajji dura haasoftanii. Mamiyya jira. Maal haasofnaa shabadee maal haasofnaa. Haadee amansiisee yaada ta'ettani. La kebbooti maal taate. Mamiyya. Mamitti laati gaafa deemu. Makiina bareedaa isaa bittee jedhu. Maammi. Maammi. Lulaadhaan Akka duraa san immoo baadiyyaan teettan laalisi mammii. Isa dura amansiifte malee cabbatanaan jira osoo waan tokko. Inni maarra dhimmi isaa inni makiinaa bitatu yaadde yaada waan qabuuf mammii jedhan makiinaa bitatu. Tam bitaa ishee. Abbaate. Na dhageessu. Ani kasin jedhu. Akka jabaa Dura dhufte. sitti meeqati? Makiinatti nan galma. Homaa natti himne. Innaa maaliif na cabbate yaadee guyyaa abbaate makiinaa nuyi tamaa naan jedhu. Warri makiinaa nu haa bituufi. Makiinaa nu haa bituufi. Ashaayyaa xamma isaa wajjin Mee jigitti qoy gadhee. qoy qoy mee qoy gadi. Isin lama takka walii sheerii qabdani? Sheeriin kan maali ashaan kun amma lafaa ol Haadha ka'e. amansiisetteni. Asha lafaa amma ol ka'ee. Dhiisi mammii qoy targaagge. Amma Ani lafa sa'aatii kanaan kadiir dhiisa jedhamu tokko kana biraa deemuu barbaadu sun deebi taa'e. Eessa ture akkasiin jedhu. Eessa deemta? እኔ በጣም ደስ ብሎኛል አሻዬ። ባኤ ደስ ነው jedheera. Gammachuun uumamaa fi gammadiin gammadan gammachuun jedhamu. Na dhagaye ashaayyaa. Gammachuun jedhamu kan tuudha. Natti himaa inni dhimmisa. Dhimmi isaa sitti himu. Eera. Hiriyaa kiyya wayiitu ture laa. Tura ishee. Hiriyaa kiyya wayiitu ture. Ani akkuma tasaa kooppii orjinaala waan kooppiitti erge paaspoortii iskaanii godheetti erge. Eeshi. Amma immoo dhiyeenyuma kana. Dhiyeenyuma kana fiizaa si erga naan jedhe hanqallee natti fakkaate. Kunoo kaleessa kooppii godhe naa erge. Mee ani kan natti agarsiisin si harkaa jira kadiir. Ani dhimmi isaa nama wajjin jedha. Ati akkamitti yoo mana yaaddu sa'aatii kanaan si binna bira biyya cirraash biyya arabaa biyya alaa deemuuf dhiisisi. Dubaay irraa naa dhufe Mee bara. natti hin dubbatin mee Mucaan Dubaay jira. Hiriyaa kiyya. Nanaarsin gadi nanaarsin. Dubaay hin jiraate bakka fedhe jiraate Suudanii haa jiraatu maa jedhu. Amma sa'aatiin deeme bara shaganaa. Sa'aatiin deeme, maal akka ta'e Eshi sa'aatiin galgala mari'anna bakka check godhe fiizaa check godhe galgala mari'anna. Cirraash nama wajjillee mari'achuuf qaadinyaa bitate. Nama wajjin mari'achuun barbaadu jedhanii gaafa natti himte akka dhagee haa jedhu. Malee nama wajjin mari'achuu yaada Ati qaba. deemu kiyya kan qabdu? Haa fedha qaba. Laal maamii yeenuu gaarii jedhe. Jedhe si geggeessa. Tasaa deemuun ijaan akka hojii deemtu iyyuu hin barbaadu ani jedhan maala. Dhagee kaa jedhe. Akka tasaa hojii jiru bira deemtu osoo dhukkubee bilbilli gadi. Maal kana maamillee hin jirti Maal firdoosa godha hin daa'imman jirti. yaani? Maal rakkoo qabaa shaayee? Maal na godha daa'imman? Da'umsa yoo taate silaamaan ችግር yeroo ammaa yoo ciniinsuu si ጀመርte yoo masan bajaa yaabbattee ቀጥታ gara mana yaalaa deemtaa. Biyya. Yoo suu deesse. Haga naa yaaddoo gana jechuudha. Miti kaa amma Haga kun naa carraa. yaaddoo gana haga sa'aatii bajaajii waamadhu haga sa'aatii bajaajii bira deemu osoo dadhabee osoo yaani haga san humna dhabe illee haga naa yaadda jechuudha. Sa'aatii kanaan deemuuf ka'uun keetu haga naa yaaddu natti mul'isa dhugaa rabbi. Dubaay dhiisi Ameerikaa irraa yoo suusii dhufe waan deemtu si guyyaa. Ndi maaliif shaashii? Carraan tan namaa dhuftee carraan biyya alaa deemu namaa dhuftee Carraa sanii maalti kun carraadha kun? Inde? Biyyaan baadee malee ashkarrinatti dalaguun carraadha. Ashkarrinatti miti kaa kana jecha amaariff akkanaa fayyadamee ilaala. Biyya alaa deemu jechuun Rakkannee deemne gisee deemu iyyuu anuyyuu gisee deemee rakkadhee rakkoo yaani dhaga takka deemuu qaba waan ta'eef deemee geessan karaas deemnee deemnee maal jijjiirama argamne ilaala. Abda sanii mana kiraa keessaa baane alhamdulillah. Amma baanee karaas ammasitti dalaganna malee ammaa achi deemsa kan jedhamu qilletti haa badu hin deemnu. Atu yoo itti deemte deemte manus eeyyama ati nan eeyyamtu ati nan eeyyamta dhiisi kan hin deeme yoo nan eeyyame hin deema ani man ችግር አለ ፓስፖርት ቪዛ እና አልፈሚ ቪዛ check godhe tikkeetti kee muradhee deemu jala. Fiizaa kee qilletti gati yaa gadi na dhagee waan asitti haasaa gisee san mana hin qabnu ishee haa ta'u. Babaye bakka ati ashaa jedhen itti miti iselleen kun ashaa maamii jedhen maamii jedhee kana eeyyame ashaa silate. Ishi adeemu bakka ta'a. Kan nu adeemu jechaadha ashaa ijoolleen nu adeemu jettaa jirti. Makiinaa guddaa wayii nu fide dhufama. Makiina guddaa wayii qalbii badde fidanii bara deemanii amata meeqa ta'anii fidanii maamii. Amata meeqa ta'anii fidanii ati waa'ee makiina waa'ee birrii yaadin daa'ima daa'ima kana waa'ee barumsaa yaadishi ka'ii deemmasi ka'ii deemma bira. Ka'ii marii Dhiqadhu gootatti maamii jedhen akka tubatu gobaz jedhaadha. Amma duraan kaatu waan ta'eef si dabbaraadha ka'ii ka'ii marii kun si jammar daa'ima barbaachisu. Ashaa jedhan dhagee amma amma laal maamii jedhu gaariidha. Si jammar amma laal osoo deeme. Waan meeqa sirreessaa Yaa ishee. Kadir kun Namni immoo biyya Arabaa deemee biyya Arabaa jechuun deeame namni Maal ashee haasofsiifne? biyya ati kan kee bira ati faallaa Sira narraa taasaman na eeyyamne. narraa fudhataa jirtu akkamitti see yemaa narraa fudhataa jirtu bara. Yoo Ashaati. kanas amansiisa yookaan amansiisa bitanuma. Beekamaa miti kottu na cabate. Yaa Kadir meeta yaa Rabbii kiyya an mataa nama raachuu barbaadani. Cheers as kennee. Dhiisin tireni haate haate sitti asii amanee sitti hin kennu. Yaa Kadir sitti dubbata haaraa na dhagee duraan dursiiti. Waan meetaa eegate. Bismillah ati immoo. Nan aarsinaa waan meetaa itti dhaggeesseera. Ciisoo ciisoo barbaadas. Kadir sitti dubbata. Sa'aatii kanan Dubaay dhiisii Ameerikaa irrallee osoo sii dhufee hin deemtu. Ani amma sa'aatii kan sa'aatii nama na barbaachisu. Kanaatu achi ilaaltee arguu qabda an sitti himuu hin qabu sila. Eega jette mootu hin deemtu. Biyya Arabaa deemaniif miti garraa milkaa'e. Nama meeqa deema nama meeqatu nama rabbi laaffiseetu argata malee kun karaa koo ragee deemu baay'eeti. Dhiira taate achitti dhiirummaan kee asumas irraa hafa biyya Arabaa deemna. Ati nama na sarbarraa osoo hin ta'in ashaayee. Dhimmi kun dhimma qubna gariiti la. Tokkoffaa yoo Yaa deemne gadi ana mana deemtee bara dhage. akkasii kana jiraachuu hin dandeettu. Nagaan deemtee hojii kee dalagattee gara maatii keetii galtee nagaa yoo jiraattu maal sirraa bade? Maal waan biraa maal na eegta? Kottu hojjedhu ka'ii naa dhiqii maal maal na ergamee guyyaa waggaa 2 waggaa 3 ergamee nama ergamee achi booda jireenya kiyya fooyyeffadhee akka maamii nu baatu dhiraasee makiinaa dhuunfaa kiyya qabadhee. Makiinaa bituu qaldi maami biyya Arabaa deemte kaas makiinaa bitta. Laali mee waan jedhee manaa bahu. Makiinaa bitadhee manaa bahee kan odoo lukkuun bitatiin galu meeqa jira yaaki. Taqabuu fixee balleesse. Ati amma maa nama mormita carraa akkanaa kana Hin osoo birrii hin baasin carraa akkanaa kana hiriyaa kiyya Walumaa gala nuun deemtu amma gara kiyya yoo ta'e. Ishee gatte kana itti ani maarree ani ati waan na gootu. Ashi wanni guddaan na dama da'umsa keetti malee waan biraa waan na cangeessisu Akka jira. deemtuun barbaadu tasallee. Carraash maa akka deemuun An barbaadde. daa'ima sadii irratti gattee biyya Arabaa deemta. Andeet. Min ችግር አለው ብር ዳሜ ማላቀ ታቱ ጂያ ተከታ yoo xiqqaate 20,000 30,000 si erga. Ante qalli kun. Ay, egaa kana ta'e inshaallah illee yoo jabaatte ammaa yoo guyyaa 10 yoo torbaan takka inshaallah akkas jettee yoo irraa himi hin deemaa miti akkanuma sadiin walitti qabee haadhatee jaartii hin gatee hin deemaa. Atillee biyya irraa bareedda. Ee. Chils deemi bakka. Haa ati kanaa Yoo miti dhuftaami dhufuu barbaadame ati daa'imman ta'e dhiyootaan qabduumi. daa'imman osoo hin ta'in ijoolleen haatee Ati itti birrii malee bakka waan biraa hojii yaadu hin jiru jechuudha gadee. Bakka maamii baadiyyaa waan ta'ettani. Inni argamu keessa garagalee. Lakki baadiyyaa maamii ilaale birrii isin erga ani ashaan dhufti atillee ashaan gaafa Birrii deettee biratti jiru. maal ati bareetti maamii? Maal Maami. fayyadi birrii? Faayidaa qabdi suuqiin hin jiru maal hin jiru. Maamichi Eegeen isin gatee deeman illee isin gateetti. intaa kun Hin deemtu kaas. Ahaa, ana nama mormitaa isan mormitu. Ay, ana waan akkana narraa dhiisa. Waan Dhaga'e. gurra geette. Maamii kan jedha keessa. Amma Adiraa deemu ani hin deemin jedha. ee dhugaa jedhe maaliif si fakkaate ati ijoollee as jirtu hin guddiftaa maallaqa sii kan ergaa makiinaan hin bitamaa deebineetti ni walitti hin deebinaa gaasanillee jireenya mana keenya dhuunfaa hin qabnu makiinaa keenya dhuunfaa hin qabnu maaltu nutti hafe bakka keenya deemnee piraankii hojjenna mee chaalenjii hojjenna nama rakkataa gargaara maal kana caala maaltu jira ash Ani amma waan akkanaan barbaadu qas jedhee guddachuu barbaada. Maatiin kiyyaa kan asiin dura ijoollee illee gara biraa, atillee gara biraa, anillee gara biraa turre nu gahe. Amma achi garuu jiruu ta'e yoo hojjenne asitti illee sirreeffachuu dandeenya waan ta'eef ani marii akkana keessa na baasan dadhabeera ka'ee bakka rafuu barbaada gara marii. Asha kai ati si kasii mara ani iyyuu deemuuf kan muddame sa'aatii kiyyaa kun irra sa'aatii nutti ga'ee jira. Baabaa kii rifeensi qabee? Haa gara mana dura keessa nu dadhoofteef tabar. Amma kanaaf dhageessa Ashaayee waa takka cinqii hin barbaadin na eeyyamee baabaa. Wallahi sinayyu. Wallahi sinayyu sin hin deemtu takka. Maal sitti bade hojii qabdaa hojjettee nyaataa. Hojjettee maatii kee warra taata. Waan ati dhibaan si yaadachiisa tokko. Bakka Eeshaadha Finfinnee deemeetini waan jiru see Maal fiidaa. goota tiraanspoortii kee hojii goota. Gara hojii keetiin deemtu hojiirraa gootu. Chee godheetini achi booda waliin nama Chee goota jenna. gatta. Dak. Ani qixxatti addaan baasa ishee. Dhiisa Ashaayee qixxeetti mana Ani baasboora kana guba. Tikeetii jalaa dhufata. ችግር አለ አሁን ወደ ትኬት ገና ላንተ ነው kuni qallitti namaa dargama bara Ishee gadi ilaalamee waan ibsaa. qallitti namaa dargama. As kenni mee ilaala. Dhiisi maal ragoota ishee. As kenni siin jedha as kenni. As kenni siin jedha. Baalla Asha. As kenni. Asha baalla. As kenni. Maamii ta'a. Maamii ta'a. Hin jirtanii yaa Asha. Qoy qoy baaba dhiisi. Anatti kennuu biyya. Isi godhatutti. Isatti itti kenna mammiyaati. Itti kenna. Itti kenna. Isa bakka. Isa isa nuun deemu bakka kottaa taashi. Kana marii kana keessa illee na baasi waan akkanaa ammoo burjii jedhan. Kottaa shi. Firankidha kottaa shi. Wallahi firankidha. Dhibachaan biraan jiru rabbi gandi isaatee kanaatiin biraan jirra hojjetta gandi. Ishi kottaa. Maa medee maarra. Laalla kun firankidha shi. Yaa galii gadi gadhiisan deemi bakka hin barbaadu. Ba'allaa kottu kan hin deema jedheef deema. Firanki sirratti hojjechuuf hin kana waan ka'e shayi. Mee inni humna qabaatee harkaan baatee nan taaggaltaa. Ishi kottu kan ishi. Yaada kan kan maama nuti argaa. Hin barbaadu yaaduma kanaatiin. Deemi yaada kenna. Hin barbaadu. Kottu ishi. Dadhabdullee yaada kenna. Ani gadi nan harkisina agartaa anarra. Asha. Baay'ee aarteerti Asha. Ay. Asi kaameratti akkana sitti kaameraan argaa hin jirtu ati. Egaa hordoftoota keenya kana fakkaata. Piraankiin kiyyarraa naa milkaa'ee jira dhugaa waaqayyo. Alhamdulillah. Egaa Akkam kabajamtoota daawwattoota keenya share subscribe nu godhaadha. piraankiin irraa Like illee subscribe illee godha. Nu jajjabeessadha. Eeshi. Ati bakka yaadni maamiti itti gahaa. Balleesseera yoo aarii kiyyaayyuu. Ani maal jedha sila jedhaan share like subscribe godhaadha. Mashallah aleek. Viidiyoo piraankiin beekamu. Mee wallahi piraankiin seenee kaayoo turan. Kanaaf egaa hordoftoota keenya kana fakkaata. Aishaan yaada isii nuun jetti baay'ee isinitti hin dheeressu. Anaan yeroo duraa Dubaay hin deemuuf ka'e kunillee waraqaan itti jiba. Leelaa kooppiin Edaa kana malee ilaalu nu dhaggitaa? Waraqaan kooppiidha. Edaa malee. Paaspoorri illee kiyyaa miti. Paaspoorrii kiyya nu bakka inni jiru hin beeku dhabeetti inni goroggoree kan siistarii kiyyaati kan fuudhe. Edaa kana biratti kennuun iddaan laalaaf gadi. Egaa solaalee solaasiidha. Wayita wanta argite osoo hin jedhu deebiftee paaspoorrii. Wanti lama soora qabduun beeka waan ta'eef gorgorlaan muruu waan akkasii. Kanaaf hordoftoota kiyya kana fakkaata. Piraankii kiyyaarra baay'ee kana fakkaata. Baay'ee nama gammachiisa nama barsiisallee. Egaa Aishaan immoo waan isiin jettume asuma yaada akka kennitu barbaada. Maalin jedha waan jechuun barbaadne as jirta. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota keenya. Nuti nagaa jirra galata rabbii maammii Kadiir akkana piraankii isaanii aarseera maammiyyeen immoo Kadiirin gargaare. Haa ta'u gaaluma abbaa gargaaraan illee intalli hin qabaa miidhas na gargaartu iddoo san biyya rafte malee. Akkasii isiniin jedha piraankii har'aa dhugaa rabbiin har'aa milkaa'ee jira irriba keessaa nagaaseen irratti hojjete. Share like subscribe gochuun nu jajjabeessa isiniin jedha moo yaada biraan qabu ganama waan ta'eef yaadni naa dhufne. Assalaamu.